segundo ma oromo kan baka bu'e sura hayu tati ni hayun biya kenya kesa bae kutaba hunda kesa u hayu kara ka bimo hayu mu hayu ta kapna kan ka bajnu e kaka janwa ko gutu jan ta sabru heddu kapna untu ma kenya kan baka bubnu kara kanani hayu ta kam yitu sakana e wanje bu jeletu gara itam terabu Kela toma ulfata jolle oromo dogara gararra saganta kana ratar gamtani ata uti anamnan ne toko gada sababinsa warra benyanu kampali tu jira wande evi uti mo afti sani wanta nevi warra do kana ratar gamena milena ulfata gudas ni jechum barbada kana ta se akma yero bagir ni devi kana du bacha tres yero etu utami dama kana tresi Jole urumu mana toko kesa targu na kayu ngko chura rade dibe arnabur alkani buya amatin ko yero bage jole urumu akko wale temu fane idu sanit arsa kan tombar bar ata uti garu yero bage daf turti yero idu boda oso yadu buya arna kana braga ira nami bage na argamo adisu anaf arna garu nami lama mana kana kesa targami anafana wada kuga sene urumu warna kales dukana sana kesa nuda barse do ifa kana kam tir abanno warra shama no te do kana amnu ge galanna to jecha obulo ta ko mana kana tin argam hundu masayu warra mana kesa video warra bachu dan desan video dam warra gane ka brana gesa ni fi imana kun akuma general wa ko gutu jede garbu mayuri de dam kamna yon ta ne garu ilmo to gudim na kuma jede yona ni jiranis derbe dalo ta rakan ne fudatu gafa biya kesa sudufi Imana ko imana na ayjur gabadu sandu kare mfasa ki sakake wot yo kan gala sammu sakake sakake wotu imana ta jolle ro moddo kan targaman tiyu unda te jabar singe nawande fi kesuma jalkaba obolesa ko baaje jala do fi baaje kabat jero baaje ije sa da budan sammu sa da budan alkani buja ummata oromo warrabe de e warrakate gaachana ta e galana ta e ummata oromo fana da bacha tre Obolisa ko Mubarak Musammati kenna ko ko paye jira Obolisa ko Mubarak Musammati kan ko paye baaje sini tergisi saje chuda Enes Obolisa ko kana kan ko paye sura kana kan sura kana ratargamu oromo kuta ko to ko ti Oromo kuda kuda toko wallo kamise wallaga ararke guji oromo soddo jimma ilu ababur tulam arsi bale harayu wallaga ichu kanap akasmas nutilman hada toko ti wajinin bani kaku wajinin agaban yeda Kana furra ka baje chu obole sako mubarak musamma ti panke neje chu dakal kanitan obole sako aske sajra obole sako engineer dan en yokane kharademan aske sajra kabajan mana kana kesa sene akana ra pudat dan di sati wan bagyar kine wante obole sako engineer dan en aske sajra engineer dan en Nama yero es nama waljalan nofi yero mi dama sati enni qaman yo na be kuba te yu ani rakko sarat bela sarat nama fana da bate ga fan fin fin net mi dabo nama fana to ke sana mato ko kana ko polisi ko dandi duga na barsi se dandi ni na barsi se ke samo to kuma na barsi se akkan jolle oromo wajin ngade bu ejira akkan jolle oromo wajin ngade chabe jira to wanda barsi se to kuma umna kanjir isab Tokuman umna yokan unity of power isaya dawasan au ummani rakko fi gidira amake sejiru gafa do lendu det ko rambatan be da sani wa gedi buhe nama fana arga tore analle nama rakko gara gara ke sana basa tore fi isarra ila cha gudda wa na barade at umna kenya atino of tokuman atino of qabso da mande sa qabso te yede tokuman kunna kan jettun ken nefecho ijolle roma oromo akka nama gargaran akka bela gargaran akka nama brandar pini nubarsi satu rewan de fecho
kanaf kanaf kesuma inni kun immo nama nu gidduutti argamne obboleessa koo master Abner Kabbade biyya keessatti yeroo ammaa kana kan argamu badhaasni isaaf laatame kanaa jechuudha. Obboleessa koo master Abner kennaan isaaf laatame kennaa kanaa jechuudha. Haadha qoraan baattee lukashii duwwaa ijoollee ishii guddifachuuf ol gaddeemtu akkasumas haadha beeloftee osoo ilmoo ishiitii boochuu daandii irratti baatee beelaan daandii irra teessee kadhachaa jirtuuf yeroo ammaa kana harkaan ol ka'ee haadholee sabaan kutaan osoo hin qoodin gidduu keenya keessatti argamee kan gargaaraa jiru keessaa nama tokkodha. Asuma obboleessa koo kaapiteen viidiyoodhaan baatee akka kennaa siif kennamu narraa fudhattu kabajaan si gaafadha. Zakaapiteen viidiyoo naa baatee yoo sitti tole dhiifama waliin suurri kun suura guddaadha. Suuraa guddaa imaanaa uummanni Oromoo qabu keessaa nama tokkodha. Kanaaf Zakaapiteen har'a guyyaa irraa kana ijoollee Oromoo fi akkasumas waadaa ijoollee Oromoo fuula duratti nu seenes hojjechaa kan jiru suurri isaaf qophaa'e innis akkuma beeku suura koloneel Aliyyii Cirriif jechuudha. Isaaf ayyuun kun maal akka hojjete maal akka ta'aa ture isinumaa fannisa. Suurri kun suura koloneel Aliyyii Cirriiti. Obboleessa koo kaapiteen fankennaa jira. Ammas kennaan akkuma itti kufetti jira waan ta'eef obboleettii koo gannatti yookaan gannii Oroo mana kana keessatti kan argamaa jirtu ishiittis imaanaa guddaatu laatamee jira. Suurri kun kan eenyu akka ta'e hin beeku. Suurri kun kan eenyu akka ta'e hin beeku. Walumaan kan laallu ta'aa jechuudha. Suurri kun suura baay'een ani jaalladhuu fi baay'een kabaju keessaa nama tokko suura artist Daadhii Galaan. Suura artist Daadhii Galaan. Daadhii Galaan uummata Oromootiin meeshaa lolaa qabataa sagalee muuziqaatiin uummata isaatiin lolaa ture waan ta'eef gannatti uummata Oromoo akkasuma haadholii Oromoo shamarran Oromoo keessumaa biyya ambaatti rakkattuuf sagalee dhokataadhaan sagalee karaa tiiktookii yookaan karaa miidiyaatiin uummata ishiitiif amma dandeessu lolaa waan turteef gamanumaan lafee dhiiga nama kanaa imaanaa dabarsetti kennuun barbaada waan ta'eef imaanaa kana atis akka darbitee narraa fudhattu kabajaan si gaafadha jechuudha. Gannatti yookaan ganni Oroo imaanaan kun sitti kennameera jechuudha guyyaa irraa kana. Akkasuma obboleessa koo warra lubbuun hin jirre warra nuuf aarsaa ta'aniin fi ijoollee Oromoo warra yeroo ammaa kan aarsaa ta'anis warra aarsaa ta'uuf deemaniinis imaanaa kana dabarsee kan itti kennu obboleessa koo Boonaa Baaletee. Innis suuraa baay'ee jaallatamu baay'ee kabaju Elemoo Qilxuu. Suuraa Elemoo Qilxuu guyyaa irraa kana obboleessa koo Boonaa Baalee maqaa uummata Oromoo maran Oromoo kutaa 11tiin imaanaa kana dabarsee sitti laachuun barbaada. Ammas itti aansuudhaan naman baay'ee kabajuu fi baay'ee jaalladhu yeroo hedduu namummaadhaan nafaana ta'ee yaada gugurdaadhaan ijoollee Oromoo cina ta'uun
nama yada gara gara kenun dan yada bicara kenun orang mana kawal itu nama tadi sekian nama toko boleh sapu sadike gara kanti akka nasene nis imana kan nara pula tu imana gudan dapat sesi kenun nama berpadu boleh sapu sadike gara kesat akka nasen setan kabajan singa pada orang moditara kapten boleh sapu sadike gara kesat nasen sisa Saat ini kerja kita tidak sengsi sa, Ivan Wali. Saat ini kerja kita tidak sengsi sa, Wali Modi. Saat ini kan private rejawan tapi office ati fa air gitu. Office ati niti fa air gitu, nggak dia dan office ati air gitu. Siapa? Obolese apo aku mabektan obolese apo sadike namam baage jaletu namam baage kabaju kesa namatoko anis bujar nakana maka ijolle oromo fi maka godota oromo din imana gudda de barsetan nitekenno sorru ko nenyo kata imbeku ega Lencu matu lencu pula dewan deh, lencu matu lencu jalan deh. Sora lagasa wagi, sora lagasa wagi. Opolesa bo sadi kedap, maka gojo tak orang mautin bujar nakana. Imana gudda dapat sisi tiga nombor pada. Ijole orang mau, akat ikutanin kono, akat mantinin kono, ak uang kesatu yung kono, abba tate, hada tate, akna rafute, warra bede, warra kuda wal kono. Itu sente morma kelate akka imana kana narafatu debarse gamanuman sitike number pada akka sumas naman baaje kaba jofi baaje jalatu opolesa ko marcos asisa gara kesat akka na babertan Obolesa ko Marcos Tasisa. Marcos Tasisa gara kesa tinasensisa. Jalanjew. Obolesa ko Marcos Tasisa. Nama gatura usran bakabusa yirot murreka ne namni kamu sene yadasa kabajan akka imsatu afera godera. Namni pada si cepat tadi kata ni demi namu jalan. Nama mana udah? Gasti kesa jira. Gasti kesa jira. Tiba argira. Kenapa tu ma? Marcos Tasisa media kena tolong tu. Wang bayi nara argi. Yadu ta. Nujana ada baca turan. Kesuma. Imana tiken nami. Innis aku mah ilmu rumah tempat. Akka galma nagau wanam berbadu guyar rakana esafis sura gota bagi jalatani bi bagi kabajjan opolis general nadi gamada guyar rakana umman romo wagga eddu ijisa ala egajru anga yona matinsa yokan duusa yokan jiraachusa kan bin umman romo ala dabate Gak apa rimbanam, insena fi ina fasa kan ada dah bahagia usam bikin akan itu. Arallah hegajru, polis apa Marcos Tasisa, imana kuda dan bujar rakana. Dapat se itikin ni raja cunda, gonne pun abso umat orang mukesat, koda kuda koda ulan awang kabu, anis bujar rakana Marcos Tasisa tip RDPE sura gota general nanti gemada akan rakute. Imana Buddha dan alu-alu-alu-alu tetap ada bersitu Khabaja Buddha dan Sif Kenum Barbar Atta Sumas Khabaja Olana Fi Buddha Kanangkabu Bersisa OBN Gidu Kenyat Kanarga Majru Buya Rakana Wamba Yedan Kesuma Sura isafkin nam boda yada sa isaf kenum berbada wante
Surah kun, surah kudada, surah artis kabajama Dr. Ali Birra. Dr. Ali Birra, umat Oromo keset, kodota kugurda, imana kugurda, anggafa umat tota, yoka welistota Oromo ta'e, senar okata umat Oromo kesan, nama gadibasi kesan nama toko. Barsisa oben, biya kesa ta'e, malaka toko sona manggafatin, bela eusun jadin, ebo to seun jadin, ijolle Oromo kami viju, sagale ta'e, biksa sagale to latin, kelen sarra olche, syashamba gochudan, kaba kippa, litabaha, umat Oromo hunda juwa litikame, nama dimsa jiru kesa nama toko wante'e, ujar rakana, maka akutin, maka umat tota Oromo vi, akasumat artis tota Oromo tin, sura artis di, Ali Birra narka bute, welis tota Oromo, kutaga dijiran, dekar rajiran, akan aja jabesitu, imana gudda dapar sisi tiket nomor bai. Akasumas, gitu kenyat, namin argamne, wajranif, kesuma, obolesako, Praul iticha, Praul iticha, duga nabiyote, umat Romo, warra kalit abif, kalit a, warra jen abif, fijat a, malaka sausong kusatin, yada sausong kutatin, kutatin, akuma, artis, acalu hundesa, katale hilma, umat asa, berat abate, amanti nusong kodin, kutan nusong kodin, iye sesong jadin, dure sesong jadin, nama gara-gara ture, kesa nama to kawande, guyar rakana, Praul Iticha bakka jirtut umuri era si fawa buya kana notis akabat wan sidala turif abba ke nyatate ijolle Oromo abba kan gudisu Oromo nangayona gada dambu lawante gada do parsem beku buya rakana obolesako Praul Iticha ti sura bareda fi isim baye jalatan abba dewan de gada dabarse boku dabarse serna dabarse kenne fijra jechu kana bakka jirtut imana ijolle Oromo kambedote ijolle Oromo karrakatte dabarsite akka bela prebu shibra dabatte rako shibra dabatte narra putu gaman man si kenno barbar wala kenna kresna gura ijolle Oromo ngayona dabarsite sirriti laalte ija tokko ilaalas kan jirtu dinagde ijolle Oromo gara fuula duraatti oofuudhaaf nama kutannoo qabdu obboleettii koo eeraan girmaa artist Acaaluu Hundeessaa imaanaa hin ani saba koof qaaliidha jedhee akkuma saba isaa keessatti dubbatee saba isaatiif lubbuu isaa tokkitti qabu qaalii godhe kanaaf atis ummata Oromootiif aarsaa guddaa taatee qaalii taatee yeroo kee dabarsitee ummata keenyaaf kennitee ummata keenya cinaa akka dhaabbattu guyyaa irraa kana suura kana kabajaan dabarsee siif kennee jira jechuudha. Akkasumas shamarran Oromoo baay'ee cimtuu fi baay'ee kabajamtuu ani hedduu jaaladhu biree mucaa warra tuulamaa naman hedduu baay'ee kabaju sirna gootota Oromoo keessatti
qabsuwwan ijoolleen Oromoo taasisaa turte keessatti qooda guddaa nama fudhachaa turtee fi gara fuula duraatti illee qooda fudhachuuf nama deemtu suura eebbisaa addunyaa akka kabajaan dhuftee narraa fudhattu gamanumaan dhaamsa koo bakka jirtutti siif dhaamuuf barbaada. Akkasumas nama baay'ee cimtuu fi baay'ee ani jaaladdu haala rakkisaa fi gidiraa keessa teessee uummata ishiitiif sagalee ta'uudhaan uummata ishii gargaaruu keessatti qooda guddaa fudhachaa nama turte Masarat Dhaabaa biyya keessa teessee rakkoowwan garaagaraa gidiraawwan garaagaraa arguudhaan uummata Oromootiif sagalee ta'aas turte itti dhiitamaa turte Masarat Dhaabaa guyyaa irraa kana suura gooticha garasuu dhukee akka ishiin diina ishii waraantee injifattu akka ishiin diina ishii fuuldura dhaabbattee saba ishiitiif sagalee akka ishiin taatu guyyaa irraa kana suura gooticha garasuu dhukee dabarsee imaanaa guddaadhaan itti kennee jira jechuudha. Akkasumas obboleessa koo yeroo hedduu baay'ee jaalladhu baay'ee kabaju yeroo baay'ee ijoollee Oromoo gidduutti argamuudhaan nama yaadota garaagaraa uummata isaatiif tola ooltummaa hojjechaa uummata isaa gargaaraa ture keessaa obboleessa koo sanyii gadaa guyyaa irraa kana innis natti dhiyaatee gooticha Baalchaa Saafoo isa diina hunkuteessaa ture gooticha Baalchaa Saafoo narraa akka fudhattu kabaja guddaadhaan si gaafata. Yeroo baay'ee akka abbaatti akka haadhatti nama nu ta'ee nu faana gidduu keenya ta'ee yeroo baay'ee gaddarra soo jiru armee dhabuun hedduu namatti akka ulfaatti argaa soo jirru gidduu keenya ta'ee nu faana deddeebi'aa ture gara fuula duraatti illee ijoollee keenya ni cimsanii nama yaadu Dr. Aslii innis Dr. Aslii obboleessa koo Hacaaluu Hundeessaa irra deddeebi'ee waan an jaalladhuuf kennaa kana imaanaa guddaadhaan dabarsee sitti kennaa jechuudha. Imaanaan kunis akka laayyoo osoo hin taane booda irra deebi'ee waanan sin ibsu waanan qabuuf obboleessa koo Aslii dhuftee kabajaan akka imaanaa kanarraa fuutu dhaamsa koo siif dhaamuu barbaada. Akkasumas obboleettii cimtuu fi qaxalee mucaa reefu lafaa baatu mucaa diina hin sodaanne mucaa safuu beektu mucaa aadaatti guddatu ibsituu Dinqaa kabajaan suura gootichaa Waaqoo guutuu garbummaa addaan buqqifnaa yoo didde ilmootti guddifna jedhee dhaadachaa ture sana ati namarraa jeneraal Waaqoo guutuu jecha isaatti guddatee dhaloota reefu lafaa baate waan ta'eef kabajaan dhuftee akka suura gootichaa kana narraa fudhattu kabajaan si gaafachuun barbaada. Kanatti aansee obboleessa koo yeroo baay'ee uummata isaa cina ta'ee uummata isaatiif halkanii guyyaa teessaa uffatee sagalee uummata isaatiif ta'aa uummata isaatiif deddeebi'aa ture nama yeroo baay'ee falaasama mataa isaatiitti fayyadamee uummata isaa gargaaruudhaaf halkanii guyyaa cinqamu obboleessa koo Muniir kabajaan dhuftee atis artisti Lammaa Guyyaa jechuudha. Artisti Lammaa Guyyaa ogummaa isaatti fayyadamuudhaan nama aartii keessatti gahee guddaa qabu nama qubataa fi nama ogeessa Oromoo yeroo baay'ee ofiisaa of kaasuu bira darbee sadarkaa addunyaatti nama beekamu keessaa nama ta'u. Kanaaf obboleessi koo Muniir nama teeknii kan deemee ofiisaa osoo hin taane saba isaatiif fakkii ta'ee ofiisaa keessatti mul'atu waan taateef guyyaa irraa kana galatoomee ulfaadhu atis bakka.
bakka jirtu tidufte imana kana akana rafutu barbad. Saganta ko isaduma. Saganta ko isaduma. Namminani baaje jalatu fi baaje kabaju senis akuma betan namasin baaje jalatan. Okolesa ko barsisa abdata anu abrat kanarga buje chura musinna mo kasente pakat. Okolesa ko barsisa abdata kabajan anu abrat jawa. Sapo Barsisa Abdata General Tardasa Guru Enis Akazeda Lamim Barate Mirga Saga Fatayeda Kanavi Arra Barsisa Abdata Ummata Saba Kabue Lamim Barate Mirga Saga Gafatu Alkane Buya Yerusa Uso Pusatin Aluta Karsi Surab Aluta Barsi Surab Gidu Kenya Targame Wanjuru Abajan Enis Akara Rabudatu Gidu Kisarit Asadu Nara Pratu Kanap, Oromia Badu, Oromia Stikendera, Karta.
Walaayittaa Oromiyaa achi keessa jira. Dacheen Oromiyaa achi keessa jira. Qabeessi Oromoo achi keessa jira. Dhabeessi Oromoos achi keessa jira. Kanaaf imaanaa guddaa kana dabarsee guyyaarraa kana sitti kenneef abbaa keenya taatee, hangafa keenya taatee yoo nuti dogoggorre akka yaadannootti yaadannoo yoo dogoggorre, akka barsiisatti barsiisaa yoo dogoggorre cina keenya taatee ijoollee keenya bor yoo nuti manaa baanee akkuma namni manaa ba'u alatti hafuun jira waan ta'eef ijoollee keenya dabarsinee akka isinitti kennullee imaanaa guddaan isin gaafachuun barbaadan. Kanaaf jabaattanii adaraa keessan ilkaanota hedduu, lafee hedduu itti dhabneerra, caba hedduus itti cabneerra. Har'a garuu wal jabeeffachuun namni dararaa amaa keessa taa'ee, biyya namaa keessa taa'ee, haalota garaa garaa keessa taa'ee, wantoota garaa garaa barreessaa jira, itti cabaa jira, itti dheebotaa jira. Kanaaf gamanumaan irra deddeebi'ee isin hin qaqqisiisu. Waadadhaa, waadaa isin seennerraa, isinis warri guyyaarraa kana waadaanarraa fuutan waadaa koo naaf dhugoomsitanii, waadaa naa seentanii, sagalee keessan naa kennitanii, waadaa seennerrattanii, waadaa koo narraa fudhattanii, irbuu koo narraa baatu waan ta'eef ulfaadhaa galatoomaa. Yoo dogoggorre immoo ijaaf qalbii irraa nu hambisaa. Ulfaadhaan isiniin jedha. Yaadannoo koo dhiifamaa osoo nam tokko dha seentuma barsiisaan illee sagantaa kana hin ibsini. Waan tokko dubbadheen ba'a dhiifama naa godhii. Jalqaba irratti galatoomiinsin ibsu humna nuu taatee, haamilee nuu taatee gara kootiin, haamilee naa taatee akka wanni kun duuba jiru, akka wanni kun dhufu gaaf tokko inuma eegaa ture. Gara keetiin ta'uunsaa baay'ee natti tole. Maaliifi ijoolleen keenya jala deemtanii jimma gootan qabdu, walloon gootan qabdu jedhaa turtani. Kuni suuraa dhuma gootota tokko tokko walitti qabee kenne malee jimma bannaa rabbiin sodaadhaa dara. Rabbiin sodaadhaa. Geessitanii kutaatti hin galchinaa. Waa hunda kutaatti geessitanii hin galchinaa. Pliis. Gootota walloo, gootota jimmaa, gootota arsii, gootota maalii kan jedhameen jiru. Calliseedhuma, suuraadhuma walitti qabee badhaase nama malee gootota akkasii, gootota akkasii jedhee kutaa kennee miti. Kuni jajjabeessuudhaaf, nama jajjabeessuudhaaf, uummata jajjabeessuudhaaf suuraa fayyadame malee kun goota naannoo kanaa, goota naannoo kanaa miti. Utuma immoo ta'ee dogoggoreyyuu kana ajandaa godhatanii as jalatti barreessuun keessani I am sorry baay'ee nama gaddisiisa. Gara yaada kooti itti yeroo deebi'u egaa waan ansi hin jedhu hin qabu ulfaadhu galatoomii. Dhugaa wanni kun anaa waa hunda caalaa galatoomi. Warri kutaadhaan immoo of waamtanii kana baluu meerre jettanii aaraa jirtanu maali? Daggasaa hoogii kan eenyuuti? Taaddasaa Birruu kan eenyuuti? Irri gandummaan beekanu nutu gandummaa asitti eegalee keessattuu marzaamiin ana dabalatee warra biyya keessaa ba'e. Qophiin kun kan inni qophaa'eef ijoollee biyya keessaa waan ta'aniiti. Summiin qabanu.